Rabbi nu haa baafatu. Miskiinuma yaa isiniin kunis billaa alaikum maaluma taatan obboleeyyan kiyya. Rabbi rahmata nu haa godhu. Laal Qur'aana dheengadda bakka tanatti maaliin jedhe? Caaltuun dalagaadhaa maaliin jedhe jala? Caaltuun dalagaadhaa baatii Ramadaanaa keessa Qur'aana. Yoo waan biraa dhabde Qur'aana adda baniiti. Way waan Rabbiin kiyya jeeji aboo. Maaluma Rabbi si godhe hanga bartuu banii tafakkuri. Yoo waan biraa dhabde laal fuula sadii laaluun ibaada. Waa sadii ijumaanuu laaluun ibaada. Narraa katabdaa. Ni katabdaa narraa. Onni katabdaa. Tokko. Fuula haadhaa abbaa laaluun ibaada. Mee namni haati isaa jirtu. Isin hunda haa deebisaa mee. Mee haati isaa duute. Ah wallahi Rabbiin kiyya ni danda'a. Sababa isin mana isaa dhuftanii kana qopheessan. Qabrii isin Rabbi haa bal'isu. Aamiin. Mee amiin. Aamiin. Na rifachiisa namni haati qabrii qabdi. Aamiin. Aamiin. Mee namni abbaan isaa duute akkana baasa. Abbaa Umar kiyya lachuu dhabde. Rabbi jannataan haa qananiisu. Aamiin. Rabbi jannataan haa qananiisu. Aamiin. Ali jannataan Rabbi haa jedhu. Aamiin. Ammoo namni haati isaa jirtu yaa namni abbaan isaa addunyaarra jiru. Hogguu asii baate naa dawwaliif. Yoo si bira jiraatan maal jetta? Yoo si bira jiraatan akka asii baateen addaan dhugadhan naa jettu mee harka naa baasi. Akka asii baateen haadhatee adda dhungattee akka naa bilbiltuun fedha dura. Wallaahi dhugaan baana. Ni'imaan maaliif jennaan ummuka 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 jedhe Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Laal jee haadha haadha haadha. Yaa Rabbi eenyuutu itu ergamaa Rabbi eenyu haqa narraa qaba jennaan haadha teeti jedhe. Amma hoo haadha teeti ammaas hoo haadha teeti. Karaa sadii wal faana dhufte duba. Mee gaafii takkaan qaba. Waa sadeen san hin dagattan seenaa ittiin deebi'a. Gaafii takkaan qaba. Fira keetirraa namni akkaan dhiyaatu si dhiyaatu eenyu mee? Inna aqraba. Eessuma. Eessuma jettanii? Haboo jettanii? Haa mee qabdaa. Fira keetirra nama akkaan si dhiyaatu. Dafigaa. Maal jettan? Maal jettan? Aboo isin obboleeyyan kiyya Rabbi rahmata isin haa godhu. Fira keetirraa namni akkaan si dhiyaatu maaleeti? Allahu akbar. Maal taatan? Laal haati biraa miti. Haati abbaa. Jaarii sodaatanii. Maal sodaatan? Firri haalaala jiru. Allahu akbar. Haya akkasitti narraa hin laalinaa. Fira jechuun foon jechuu bara. Egaa foon jechuu. Foon akkaan si dhiyaatu haadha dura. Fira keetirraa namni akkaan si dhiyaatu haadha. Arra osoo waa'ee haadhaa ol haasawaa bullees abbaan numni haara. Maaliif hin haarre ni beektaa? Inni ni isaa qaba kaa. Inni ni isaa qaba. Kanaaf obboleen kiyya waa sadii ilaaluu ni baatu. Fuula haadhaa, fuula kitaabaa sadaffaa eenyu naa kutu? Eenyu naa kutu? Haa. Fuula ulamaa'ii. Fuula ulamaa'ii. Allahu akbar. Allahu akbar. Waa sadi ilaaluun ibaadaadha jenne. Waa sadi ilaaluun ibaada. Sirri qabadhaa. Fuula ulamaa akkanuma dhayxee ziyaartee waan akka timiraa qabattee qaboo asii asii billaa alaikum maaluma taate. Hayi. Dhayxee assalaamu alaikum jettanii ziyaartanii ulamaa biyyaati waan ta'eef dhayxanii laaltanii dhuma deebi'uun ibaada takka. Qur'aana beeytuus hin beekin gargar banteetuma way waan Rabbiin keenya jedhe. Azaabnis asuma dubbatame. Jannanni yoo asuma dubbatame. Huurul ayni maal nama asuma dubbatame. Waan Rabbiin jetteetuma bantee laaluun isii baata. Dabri haadhatee itti dhayxee ziyaartee baatii Ramadaanaa tana. Wallaahi hedduu nama rifachiisa namni baatii Ramadaanaa tana keessa keessattuu haadha isaatiif hadiyyaan ergin. Namni haadha isaa dhaqee hin laalin. Rabbi yeroo isinii haa kennu. Mee aamiin. Rabbi isin haa dandeessu. Waan haadha teessaniin ziyaartan. Wallaahi osoonii fi haadha tee hajjiin geessin hajji dhaquu Rabbi sirraa qabu. Rabbumaan Rabbi billaa aleekum maaluma taatan sa. Kanaaf warra akkasitti milkaa'u Rabbi nu haa taasisu.